Jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'eetu jecha. Bitasa bakka yeroo kana dura baay'ee qalladuuf miti kanan dhufee jiru. Xinnoo ishee akkuma mata duree irra argitaniitiin hin gattani goddanyaati waan ta'e wayitti qunnameenii ture. Adagaa makiinaatu irra ga'ee ture. Miilli mirgaa hin dhukkubaanii. Baay'ee dhukkuba. Akkam jedhee akka isinitti himuun beeku. Maqaan ishee Feenet jedhamti. Maalirraa akka wanti kun dhufe tokko tokkoon isinitti himuu barbaada. Koomentii yeroo barreessitan koomenticha osoo viidiyoo isaa kana guutuu isaan dhaggeeffatin koomentii barreessuuf baay'een deemina. Maaliif dhugaan jiru eessa jira wanti anaasa'u kun illee hammam dhugaadha jettanii waan hunda isaa adda baasuuf jecha viidiyoo dhaggeeffattee xumurtu malee koomentii barreessuuf hin deemin. Maaliif yaadni keessan illee na barbaachisa. Iddoo kanatti digaa fi yaada keessanii qarqaarsi yaada keessanii illee na barbaachisa. Daganaa deebi'ee illee ulfaataadha. Obboleettii keenya hundaadha isiin. Ana qofaaf hiriyyaa miti. Isiniifis obboleettii keessan jechaadha. Wantichi dhimmi wanti kun irraa ka'e miilli isii kan miidhameetiin hin jedhe harka namaarraa ka'e yookiin matatii yookiin digimtii waan digimtii irraa ka'ettiyyuu waan ziirii dalagame irraa ka'ettiyyuu miila isii hamma makiinaan nyaachuu isii geesseetiin hin jedhe. Maalirraa akka isinitti fakkaate waggaa kana ture maayikiin koo sirriitti moo hin jirtuun beeku garuu qayaame ifama garuu waggaa kana ture. Waggaa kana mucicha tokko wajjin haasofti ture. Maaliif calqaba irraa qabee adeemsa wanni kun keessa deemee maal irraa miilli isii akkana ta'eetiin nyaatame ka jedhu akkamitti daggamame maaliin beekte akkamitti beekte gaafiin akkanaa isin biraa hin hafu jechaadha. Waggaa kana ture baqa mucayyoo baay'ee gaariidha. Maaliif sooshaal miidiyaa irra nama beektanii miti jechuudha. Yoo akkuma nama tokko iyyuu akka nama tamalkaachii kamiitiyyuu laalte yookiin tiktaakii yookiin yuutuubii laalte malee wanni isiin asirra baatee hojjettu tokkollee hin jiru jechaadha. Ana waggaa kana ture mucicha wal barteerti akkuma namni kamiyyuu wal baru mucaa Oromooti. Isiinis Oromoodha. Intala Arsii Bahaati. Innillee ilma Arsii Bahaati. Akkami wal baranii kana durallee waa'ee akkasii irraa of eegaa isin himeetiin hin kallattii imootiin guruuppi jira kunoo voice kilabiin jechuudha. Kallattii voice kilabiitiin achiin seentee Tidaar Fallaagii guruuppii jedhu jira. Wanni kun hammam akka dhugaa ta'e nuti hin beeknu jechuudha. Bakka kanaanin seentee aada walii hin godhanii walitti hin dhufanii wajjin haasa'uun calqaban akkuma namni kamiyyuu haasa'u jechuudha. Wajjin akkasumatti osoo haasaa deemaniyyuu nafa wal fudhatanii isheen jaalattee duutee baddee Zuleekaa si barsiisuu qaba. Mucaa tokkoon kun akkana wal bareetiin hin jira. Gaaddisaa jedhama naan jette. Oromoodhaa miire gaafa gaaddisaa jettu nama tokko gaafa Oromoo ta'e hin gammadda beektaa. Shirrakkisu waan hamma jaalattee jabeenya akka isheen na barsiisuu barbaada. Kazaa na hin barsiiste waliin baranne yoo wal barannee mucaan xinnaadha. Mucaa xinnaa jechuun umriin isaa isheedhaa gadi. Waggaa meeqa umriin isaa? 2017 mucaa waggaa 17tiin. Amma kana waggaa 18 keessara mucichi kun jechuudha. Isii waggaa meeqa? Waggaa 24. Kana jechuun amma isheen miidhaan irra ga'eera. Isheedhaan badduudha jechuu barbaade osoo hin taane akkuma aadaa keenyaatti illee umriin dubartootaa dhiiraa ol ta'uun sirrii miti. Ati yoo fuudhus barbaaddeetiin hin jette dubartii umriin si caaltu hin fuudhin. Yookiin immoo tiyyuu intalli illee mucaa umriin isaa sii gadi itti hin heerumin. Rakkoo baay'ee jira. Yaadaan walii galuun hin jiru. Waan baay'ee jira. Amma akkuma anaa wal na barsiistee jettee yoo ilaalu umriin kee meeqa waggaa 17 naan jedhe. Akkuma obboleessa kootti ilaale maaliif iyyuu mucayyoo gatii jaaladhu Feenii gatii jaaladhuuf iyyuu ani akkuma obboleessa kootiittiin ilaalaa baay'een gorsaa akka isin sooshaal miidiyaa irra ilaaltan miti. Sooshaal miidiyaa irratti namni kaameraa fi lafiitiin maraachuu danda'a. Garuu riyaalitiin jiru dhugaan jiru namni sun amala akkasii qabaa laata kan jedhu yoo ilaalleetiin amalli koo kan sooshaal miidiyaa irra na agartanii fi lafatti na agartan tokko miti jechuudha. An idmee kanaan akka nama guddaa tokkotti nama gorsa jechuudha. Obbolaa koo akkami akkaan gorsa akkami akkaan qabee deemuu yoo isin himee jedhe na namantan. An obbolaa koo akka isaanitti qabee deemuuf
akka haadhaatti hin qabee deema. Nama na dhiyaate kamiyyuu akka nama guddaa jaarsa waggaa 80 fi 85tti gorsa jechuudha. Wallahi Allahi misikireen. Kazaa mucicha kanaan jabaadhu ati goobaziidha. In jedheeni in jajjabeesse sana booddee eessa jira isin fakkaate Yamanii jira. Ijoollee Yamanii ta hojiin hojjanne lukuma ishii martee dachaateetiin hin caatii irra teettee caatii qama'aa ooltu yookiin baala qama'aa ooltu yookiin baala dheedaa ooltu isa mucaan jechuudha. Kana gaafa jedhu namni Yamanii keessa jiru namni Yamanii dalaguu hundi kana jechuu miti. Ijoollee meeqatu jira ka alaamaa mataa isaatiif manaa bayanii kaayyoo mataa isaatiin manaa bayanii uf jijjiiranii beetasaba isaanii jijjiiraara. Gaafa kana jedhu namni Yamanii keessa jiru hundinuu amala akkanaa, amala kifuu akkanaa, amala badaa akkanaa qaba jechuu koo miti. Azaa miila isaa wal jala maree viidiyoo fa'aan dawwalaa fi caatii ka qama'uun arga guyyaa hundayyuu jechuudha. Mucaa maatsii godha kuni baalli. Ati dammooti ilma arsiiti ijoolleen arsii waan akkanaa hojjetanii cirraash baala dheeddaa akka re'ee lakki dhiisis hin fayyadu. Wanni si fayyadu tokko iyyuu hin jiru jedhee itti gorsaa ittiin ka'a. Innis durumaayyuu na beeka. Sooshaal miidiyaa irra waan na beekuufiyyuu ansi beeka fuulli kee naaf haara'aa miti naan jedha. Okay, wal beekuun gaariidha rakkoon qabu. Baala kana itti deebiteen dheedi. Baala ilmi namaa nyaatu nun beeknu akka aadaa keenyaatti baala kan dheedu re'eedha waan ta'eef iyyuu caafii isaa geettee hin nyaatin. Ati hojii kee hojjedhu yoo danda'ameetiin hin jedhe hojii barbaadi. Kara onlaayinaatiin qur'aana bakka qara'an dhaqiiti waan akkasii qara'e yookiin waan barnoota qabu kenniitiin hin jedhetin waan akkana taateetiin hin jette waan safuu eeggachuufillee waan baay'ee ta'uufiyyuu nama maraqqansiifti waan hin taane keessa nama galchiti baallitu waan taate kanarraa fagaadhu dheen gorsaa akka obboleessa kootiititti ishinaan hin jedha. Amma ishiinillee akkatti itti ka'eeni gorsaayyuu barri waan akkanaatiin jedhaani aayidansaa gootee Zulee kaatikkoo obboleettii kooti naan hin jetti. Maaliif akkuma obboleettiitti waan na ilaaltuuf. Inni kan biraa immoo adeemsuma keessaa haasaa adeemsa deemnuun hiyyaa addofti guyyaa 2-3 onni bilbila cufateetiin hin jedhee eessa akka deemtu hin beektu. Gaafa kana duraa wallahi guyyaa 5 bilbilli isaa cufaa ta'e. Sakkartee maraattee dhukkubdee dhibamtee hin nyaattu hin dhuyidu salaanni zuhurii achi irra taree asiraan bakka isiin qucci jettee akkanatti jettu kanatti achi itti gaya jechuudha sun sana. Waan isin si yaaddu waan mucaa kanaati waan mucaa xinnaa kana. Akkam taarta feeni maal mucicha sadaqa lakkoofsa goddanyoota isaa akkuma ati anaa wal goddanyaati jettee na barsiiste inni goddanyoota ofiis hin barsiisne jara gaafadhu maalirra akka jiru malee maaltu kana hunda si cinqise kana hunda si dhiphise jedheeni itti ka'a isheellee nan gorsa. Isaallee nan gorsa akka waan ishee ol guddoo wayii ta'e ishee masanaayyuu nan gorsaan jechuudha. Maaliif mucaa obboleettiin talaas hin qabdu haadhas hin qabdu cubbuudha. Wanni isin qabdu bifa bareeduma ol qajeelu kana tokko baay'ee bareeddii dhaabni ishee akkamii maaliidha. Amma yoon ilaalu mucaan kun waggaa 17 ishee waggaa 24 maal akkam godhee fuudhuu barbaade. Hin danda'ama wanni akkanaa ka jedhu na keessatti hin dhufe. Keessuma kootitti ani hamilee isiitiifillee isittillee deebi'ee ati irra guddoo jechuun hin danda'u. Isaanillee mootuyyuu nama sirra guddaarraa maal goota jechuun hin danda'u. Rakkadha. Saa ibidda dhale ta'e kara lamaanitti iyyuu. Isheenis naaqixa innillee waan an jedhu waan dhagahuufiyyuu hin gorsaani obboleessuma koonatti fakkaate isheenis akka obboleetti kootti ilaala gidduu kanatti rakkadheetiin hin jedhe. Amma akkuma ana barsiiseetiin isiin ana isa barsiifteetiin hin jette innillee bareeduma ishii kana ilaalee obbolaa ishii barsiise. Yoo barsiiseetiin jedhu shamarran isaanii biyya Arabaa kana irraanii Kuweet, Kaatar minaamin waan akkasii Dubaay fa'aa kana jiranii nama haga 4 obboleeyyan isaa jechuudha. Immaraatte kana namitti guddoo irraa maal goota? Haadhatee fuuta yoo jette obboleettiin ta guddoo ni maraatte. Martuu akkasuma jibbaniitiin hin jedhan. Ishiin akka isaan jibban kana hin beektu. Jibbanitti ati maal ijoolleen xixinnoon hin jirtu tasaffaa keetiin jiru maal goota kana namitti guddoo mulu namitti waggaa 24 mulu ati waggaa 17 maal irraa goota hin jedhaniini. Inni hamma nagan eeffatee gorsaan gorsu kanallee jaalateera akka obboleessa kootti ta'an ufi qabee itti ka'eeni jajjabeessiini hojjetadhu dalagadhu hojijjiiri goobazii ta'e jedheeni akkatti ani jajjabeessee shelu ushururu jedhu kana bakka akkuma obboleettii isaatti dhugaa rabbi dubbachuuf na ilaaleera. Anillee akkuma obboleessa kootti ilaaleera. Kanarraa kan ka'eyyuu amma mistira baay'ee shakana gochuu calqabe. Zulee kaanii wanta ta'e wayii rakkadheen jira naan jedhe maal rakkattee maaloo
si qabanii anamma maas ayyuu qaba jira se'ee si qabanii si hidhanii minaamin jedhaan. Si hidhanii minaamin yoo jedhu lakki akkasii miti. Anamma akka obboleettii kootti akkas ilaalullee sitti meera. Atis akka obboleessa keetiitti na ilaalta. Hiriyyaan tee mootiyyuu baay'ee si jaallatti. Atis hiriyyaa tee tana baay'een jaallatta. Waan na dhiphise tokko jiraanaan jedhe. Maaluma onnummaan si dhiphise kun adda baasiitii natti jedhee nan waqqasa. Hiriyyaa tee tana akka nama tokko jaallatanitti baay'ee mucatti bareedduudha. Dhaabas qabdi, argas qabdi, bareedumas qabdi. Wanni na cinqe maal si fakkaate idmeen ishee naa oli naan jedhe. Iddoo tanan naa qabaa. Horosoosii adeemsa wanni kun keessatti deemeetiin makiinaan dha'ee miilaan naafattee jettee isin himuu deemaa jira jechuudha. Idmeen ishii guddoo jedhe. Idmeen ishii guddoo akka ta'e gaaf durii sitti matteerti gaafa wal barattan wanni isheen si jalaa dhoksiteertu hin jiruuti akka shamarran idmee ofirraa muranii himatanii himanne umrii ishii tikikkilii sitti matte gaafa sammaa ittiin dhiisiniiti amma sakkarsiistee kaate eega isheen sammuun ishee waa'ee kee qofa yaaduu eegalee maaf waan akkana haasofta. Kanaayyuu anatti himuun duratti osoo sitti himte isin yoo himeen rifatti na jalaa kanaaf itti himuun dhabe. Idmeen ishee tokkoffaanaan jedhe. Idmeen ishee nama daalu jedhe. Lammaffaa barnoota hin qabdu jedhe. Barnoota jiran miti nama kifilii takkaa 2-3 barate kana jechuudha. Kifilii 2-3 illee yoo baratan namni cimaan dubbisuu beeka barreessuu beeka. Haa barreessitu malee dandeettii akkasitti baay'ee perfekti taatee barreessuu dubbisuu hin qabdu isheen jechuudha. Barnoota hin qabu namni waa 3-4 kassaruun hin ta'u jedhe. Waa 3-4 kassaruun hin ta'u tokkoffaa idmeen ishee nama daalu lammaffaa barnoota hin qabdu. Ani ijoolleen xixiqqoon meeqatu jiran kan saffaa kootii kan barnoota qaban kan idmeen isaanii nama daalan ani nama guddaa kanarraa hajaata kan qabodhee teekstii naa barreessa amma miiseejiidha wanni inni naa barreessa argu. Miiseejiin kun hanga amma kana as keessa jira. Kuni waggaa kana isiniin jechaa jira. Teekstichi in jira. Isiidhaan immootu maaliidhaan beekta? Yamaniidha kan inni jiru isiniin jedhe. Miila isaa wal jala maree ixxiffi godhee taa'ee qamaatee irra oolu hojiin hojjetu. Ishee amma jaalalaan sakkarsiisee maraachisee miire Yamanii irraa kara Saawud Arabiyaa deemuu barbaada. Kana waan ta'eef iyyuu birrii 100 na barbaachisa. Birrii 100 akkanaaf ergitu. Birrii Itoophiyaa 100. Isheen kan jirtu Joordaan jirti. Bara darbe bara amma kana Itoophiyaa jirti. Itoophiyaa galteerti. Injedhaanii 100 kee erguuf warroota birrii ergan kana wajjiin haasoftee xumurtee wallahi waa wayii si dhoysee Zuleekaati dhiifama si garuu waa si dhoysuun hin barbaachisu. Dhiifama guddaa naa godhinaa jechuudha. Maaluma wanneeti na dhoksite mindinnaa'u. Maal wanni isheen na dabbaqte kun jedheetu maani qalalli godheerra dheera. Akkanaa beekana naan jedhee inda'u namni tokko ebalu jedhee maqaa waamaayyuu mire mucaan kiyya akkana naan jedhee karaa Yamanii irraa karaa Saawud Arabiyaatti deemuu fi kanaaf iyyuu birrii 100 na barbaachisa naan jedhe akkaawuntii obboleessa isaan irratti erge waa'ee kana isintu beeka akkamiin nama akka taarifsiisan ani hin beeku waa'ee sanii. Isaa yoo karaa Yamanii irraayyuu karaa Saawud Arabiyaa deemsisuu barbaachiseetiin hin jedhe birriin maal godhaa obboleessa isaa ka Itoophiyaa irratti ergama. Tokko inni kan biraa immoo nama idmeen ishee na caaltii hin barbaadu fuudhaaf jedhe. Nama barnoota hin qabdu jedhe. Misxirri kun natti himamee na bira jira. Teekstiin kun barraa'ee na bira jira. Isiin kana quban qabdu. Ani suma kana iyyuu ishittuu deebisee himuufiyyuu anki jibduu ta'uun barbaadu. Dubbii achi fuutee achi fidu allaaqa akkanaan jaalladhu. Marqa akkanaan jaalladhu. Akkasittillee nan guddisne. Waan dhaga'ee gara makoo keessatti hafa malee akkuma waan bishaan wayyoo lafatti gadi naqxe laftin dhugamitii akkasuma dhugeetumaan waan dhaga'ee cadhisa malee ani ekeleen akkas jette ekeleen akkas jedhe ka jedhu an uumama kiyyaa miti. Waan ati natti himte deebisee nama kan birootti inni akkasit du'a malee an jechuudha. Amma inuman cadhise maali amma gudiin dhufaa jiru 100 naaf ergitaa 100 naaf ergitu kana obboleessa koo irraa naaf ergita. Obboleessi isaa Itoophiyaa haa jira. Inni ka jiru Yamaniidha. Ka deemuu barbaadu Saawud Arabiyaadha. Kana ta'uufiyyuu 100 kunuu ka itti galu bakka birooti akkami akka kana ta'u hin beekan. Inni ka ishee barbaadaa jiruuf ganzabaaf ishee barbaadaa jira. Malee fuudhaaf niitomaaf waa biraatiif miti. Niitomaaf osoo ka barbaadu ta'e umriin ishii na caala jedhe tokko barnoota hin qabdu 2 jedhe waa 2-3 kassaruun barbaadu ukkuyaa koon barbaada jedhe. Kuni teekstiin barraa'e kun silkii koo keessa hanga amma kanaa jira. Urga waggaa kanaati jechuudha. Amma sana booddee
maal ta'e isinitti fakkaata yoo ishiin akkanaa waan si dhosse jira naan jetteetiin hin natti himtu maaluma onnummaa natti na dhoysiti beetaa mucaan kiyya akkana birrii naa erginaan jedhe warra dallaalaa kunoo birrii ergu kana hawwalu kanaanillee walii galee jira erguu fi 100 naan jette 100 kana akkam taate akka ishiin itti fiddu isintu beeka anaa miti jechuudha dhiiga ishii jissitee kushiinaa namaa keessa dhaabattee ibiddi isii gubee gaaziin isii xabbasee maadaatii isii godhe fuullummaan ishiitiyyuu hin bareeddi malee waan wayii godhateera keessa ishiitti jechuudha. Shinti beetii namaa dhiiqxee daa'imman gandaa kuun asiin kabalee kuun achiin kabalee kaawyaa osoo tokkos osoo dhaabbattu kaleen ishii dhukkubde duydi ishii dhukkubee jilbi ishii dhukkubeeti birriin 100 kun ka dhufu wanni lafa dhufu tokkollee hin jiru jechuudha. Wanni ati biyyee gootee lafa hartuyyuu hin jiru jechuudha. Biyyee maayyuu bakka biyyeen itti waddadu jira gaayis biyyeen midhaan biqilchu jechuudha. Fuuraa ishee akkana xaragattee yookiin halkan osoo hirriba hin qabaatin yookiin nyaanni suniyyuu akka ishiin barbaaddutti osoo hin ta'iniifi birrii 100 kana fiddi. Dhageessa haadha feenii dhageessa hin ta'u wanni kun hin ergituuf bafitsum hin ergitu. Ani ukkoo baay'een jaalladha akkasiin ta'a akkasuun ta'a naan jetti. Godda bayee qulqullatii banan lakki hin ta'u bafitsum hin ergituuf. Anaafatillee adda baana yoo ati birrii kanatti ergite 100 miti birrii 1000 takka ittiin ergituumi. Maaliif ammaan kana jedhee orgaa jiraayyuu waan fuudhuun barbaadu naan jedhe tokko idbeen ishii na tarti jedhe barnoota hin qabdu jedhe waa sadi lakkaayeetiin hin jedhe ani maa irraa godha obbolaan koolleen akka aniirani haadhatee fuutaa naan jedhani hin barbaadu naan jedhe durumaayyuu waan kana sodaadhee ture danaggaxee ture meebi bareedumni ishii kun harkisinna laata mucaa xiqqaa kan akkamiif fuudhuu barbaade jechaan ture yeroo duraatiyyuu jechuudha wallaahi lazii mallahi misikireenu waanyee miti kana isin haasaaru jechuudha rabbina arga amma san booddee hin ergitu du'een argama birrima kanan ergitu amma asii laal wanni natti man hin jiru ofii kootii akka abbaduuf miti afaan nan beeka alhamdulillah rabbil alamin haadhaaf abbaan koo galatoomtu madrasaa na barsiiste ani zimbiloo arabiffaa miti kana naasawan arabiffa barreessa arabiffa dubbadha madrasaadha kanan baradheeru barattuu baay'ee cimtuun ture yeroo madrasaa baradhuan waan fedhen dubbisaa waan fedhen barreessa nan cannaqu amma jaalala irraa kan tarte namitti bira hojjettuun ishii wal na barsiistee turteerti kana dura birrimmaan ishii 100 kun akka hin taane ta'ee akka jalaa hin banneef jecha namittii tana bilbilee madaam birrii ishiin harkaa qabdu san feeniin harkaa qabdu san akkan ergineef harka kiyyaan malee akkan ergamne jedheen namitti maali rakkoon jiru naan hin jette rakkoon nomaatu iyyuu hin jiru birriin sun akkan ergamne jedhe dhoorge amma namittii tana birratti dhoggeennan namitti illee aamiin waa wayitiif jettee zulee kan nama gaariidha birrii tana siif hin ergette maaliif birriin tun yoo ergamtee hin jette akkaawuntii isaa irratti waan galtuuf jetta birriin tun akkan ergamne godhe amma akkaawuntii lakkoofsa bilbila abbaa isii fuudhee an jechuudha ila hammam akkaan ishiif yaadee ishiif cinqamaa ture mee ilaala rabbumaa jedhaatiin namni uf jajuu irra namni nama jajuu wayya an ufiin uf jajuu irra namni na jajuu wayya ka ishiin isaa silaa obboleessa isaa san irratti erguu barbaadu akkaawuntii san irratti akka hin ergamne madaam jedhee asiitti bilbilee hin ergamne birriin sun ofii kiyyaa nama birrii ergu kana kara Dubaayiitii barbaadee fi mucaa gaarii nama shaggaa jechuudha sooshaal miidiyaa irra nama beeytanii namni sun nama gaariidha nama sheekii tokko lakkoofsa isaa kennee fi namitti madaamtittiidha jechuudha akkaawuntii abbaa isii irratti tana isii qabee isii hacuuccee kikki godhee isii qabee akkaawuntii abbaa isii irra ergisiise birrii silaa durriyyee nyaachistu birrii 100 san obboleessa ishii irra ergitee jechuudha durriyyee haajaa isii irraa hin qabu fuudhuun barbaadu ganzaba ishii barbaada jedhu umriin na tarti jedhu indaganaa mootiyyuu barnoota hin qabdu waan meeqa isii himeetiin maqaa isii intala warqee akkana bareeddu kana xureesseetiin hin jedhe birrii san akka waan tiyya wayii taate akkatti isii qabee abbaa isii irra isii ergisiise jechuudha akka durriyyeen isii nyaanneef akka durriyyeen isii saamneef jechuudha tole adaalakkaa ishiin jaalattee miti waan akkana kataatu kana waatu dhibeeraadha fayyaan qabdu mucayyoon tun hin dhiboomte halkanii guyyaa yoo inni bilbila jalaa kaasuu dideen irra dawwalti hin kaasuu beenaan jettaa yoo kaasuu baate maal xaree namni bilbila kaasuu dhabu waan jiraati maali wanni si cannaqeetiin hin jedhe hin kaasu ashin kaasu yoo kaasuu baate normaal na'u soke ምናምን jedhe itti kaan akka laal haati ilmoo kaatu argite haati ilmoo itti kaatee gorsitee itti kaatiin ishiitu narra guddoo garuu ani shikkaa jechuudha. Amma sana booddee akkasin taane birrattiin sun hin ergamne akkasi hafteerti. Amma birriin ishii abbaa ishii bira haageettuuf eege san booddee maal godhe dhageessaa feeni ani kijiba hin jaalladhu
dubbii asii fuudhee achiin ga'u achi fuudhee sirraa fuudhee isa deebisuu isarraa fuudhee sitti deebisuu hin jaalladhu. An gidduu keessanis saa ibidda dhale ta'e mucaan kun obboleetti ofiitti na ilaalee waan baay'ee natti himaa ture. Ati yoo baay'eellee dubbisuu hin dandeenye taate baay'eellee barreessuu hin dandeenye taate suuta tokkoon akka nama gole tokko seeniitiin miiseejii kana dubbisiiti jedhee iskiriinshaat godhee irratti erge miiseejii inni narra erge kan hin barbaadu umriin ishii na tartii barnoota hin qabdu indaganaa maaloo jedhee waa meeqa inni itti himeetiin hin jedhe. Ani dubartii gugurdoo akkanaan jaalladhu ganzaba qofaaf isii barbaada. Kanayyuu kasitti himeef an akka obboleetti xiyyaatu waan si ilaaluuf jedhee naa barreessii tekistiitan. Tekistattiitan iskiriinshaat godhee arguun aman waan ta'eef iyyuu irratti erge. Yoo irra ergeetiin hin jedhu beeksisa dhiifama gidduun dhaabee ka'ee itti deebi'ee namatu na yaamee nan gidduun irraan ka'ee viidiyoo irra annaa iskiriinshaat godhee irra erge teekistii inni narra barreesse kan wanni ani iskiriinshaat godhee irra erguuf wallaahi rabbi ragaadhaan dhara haasayaan jiru jechuudha. Wanni iskiriinshaat godhee irra ergaa jiruuf an ishiin na haa jaalattu yookiin inni na haa jibbu inni na haa jaalatu ishiin na haa jibbu miti anamma isaaf ishiifillee qixa ta'eera jechuudha. Garuu mucaan intalaa obbolaa baay'ee waan qabuuf haadharraa waan bayeef jecha gudaatiin amma naga'u akka irra dalagamuun barbaadu jechuudha. Diraamaan akkanaa akka irra dalagamuun barbaadu. Iskiriinshaat godhee irra ergeenna argite akka inni barreesse iskiriinshaat gaafa gootu footoo isaa wajjin waan hunda isaa wajjin sirra dhufa waan ta'e agarteerti. Isa kana obbira keetteeti amma gaafa kaanii maal isin fakkaate wallaahi waan garii eessaa akka calqabdullee hin beektu akkami akka xumurtullee hin beektu akkami akka haasoftullee hin beektu waan na cinqu tokko akkami akka haasa'uu fi akkami akka dubbadhu hin beeku waan na cinqa duraayyuu aan afaan koo inta kolaattafa waan ta'eef. Maaliif naaf hin ergin feenii birrii siif ergattee akkaawuntii obboleessa kootii sirra ergeetiin hin jedhe yamanii ka'eetiin hin kara Saudi Arabiyaa deemuu barbaada siin jedheeti maaf naaf hin erginii jedhee gaafata. Anaa miti bee ansii erguuf ka'ee wallaahi simaa erguu barbaada Zuleekan na dhoorgen jettu seetanii gaay Zuleekan ana bee Zuleekan na dhoorgen jettu seetanii Zuleekan ka dhoorgiteefi ganzabni ishii durriyyeen akka hin nyaanneef durriyyeen boru haajaa irraa hin qabne akka nyaatee isiin xarayineef isii hin fin'eef kushiina namaa keessa dhaabattee shintibeetii namaa dhiitte osoo uffata tokkostu miilli isii qamaaca'ee dhodhooyee kaleen ishii dhukkubee jilbi ishii dhukkubee ijji ishii hirriba malee osoo walitti hin guduunfamin bulee ifaajee ishii kana akka durriyyeen ishii hin nyaanneef kanan dhoorgeef malee waa biraatiif miti waan nyoof miti in jetteeni deebisee narra bilbil Zuleekaa garuu maassi godhee jennaaniin birrii akkanaan ergine dhoorgite feenii naan jedhe. Maal birrii maali sunti bee anamma dhoysayyuu haasa'an jiru ha maaliif iyyuu dubbiin eega ol baateetiin hin maal birrii isiin sunti beetii namaa keessa dhaabattee mucaan intalaa dhiite qaraate akkami barbaadda wanni ati barbaaddu yoo dhoogge yoo maa rakkoo wayiitiyyuu hin qabu waan haasofnu wajjin haasofneetiin hin jirra. Ati akka ishiin barbaanne umriin ishee akka si caaltu indaganaa ammoo akka nama hin baratin ta'e natti himteerta mistira gara keessaatiin. Ishi har'a maalirraa gootaree ganzaba ishii tanarra in jedheeni miiseejii inni narra barreessee ani iskiriinshaat godhee isii irra ergesan laal godheenyammaan tiyya bareedduun tun jechuudha. Adaa ishii waa wayiitu itti jira dhibee wayiitu itti jira akkanatti raatuuftee maraatti fayyaan ishiin dalaguun cinqillaati. Fuutee isuma deebisteen ergitu seetanii isinii galaa jira hidheeta yaada. Ka inni dura narra ergee isiin ganzaba kana ergu malee jettee bee namichi ati ganzaba erguufiif yaaddu waan akkanaa sirra yaada sin barbaadu. Afaan kootiin iyyuu ol guute ittiinuu kana saalfadhe sodaadhee la dhugaa rabbii kana qaana'ee jedhee naan miiseejatti inni barreessisan kallatti maan fuudhee irratti erge. Sana booddee maaf birrii naa erguu dhabde jennaan Zuleekan na dhoogge wanni isiin jettee na dhooggite kanaa kunoo teekistiin kun keetii meettee fuutee isa ergite. Inni illee deebisee Zuleekaati kana hunda mistira namaan dhoysitu maa wanni ati mistira dhoysiniif jedhee miiseejima dura inni barreesse ka inni narra ergee anillee isi erge isiillee deebisee isa ergite kana fuudhee narra erge. Ndawaan ammallee saalfataatu hin jiru nama naansi saalfataan jiru jedhee maaliif kijibeen jiru kun kijibaa miti. Yoo ati fakkeenyaaf nama akka obboleettii kootiititti ilaalu tokko gocha akkanaa diraamaa akkanaa irratti dalaga jettu. Ganzaba ishii hin barbaaddu idmeenna caalti jetta indaganaa ammoo tiyyuu barnoota hin qabdu nama waanuma takkaaniyyuu nama madaallee hin barbaadu waan haadhatii irraa hajaan qabu jettu ganzaba haadhateetii irraa hajaa maalii qabdu haadhomaaf si haa kunuunsituufti moo haadhomaaf indaganaa intala biroo daggastee akkasi fuutuuf birriisiitiin daggastee fuudhuu barbaadde jedheenan akkanuma jechuudha.
Na booddee annama akkanaa seenee yuunaani. Mi'aan iddoo kana badii qaba guys. Koomentii irra barreessaa wallahi lazim yoo badii qabaadhillee ta'e badii kiyyan fudhadha. Yeroo baay'ee hordoftoonni kiyya waan sobaa natti himan, waan sobaa naan barreessan waan sirrii. Mi'aan gidduu kanatti rakkoo qaba. An ganzaba isii ka inni bilaashan nyaatu san adaanuun akka irraan baane gochuun badimmaan an gidduu kana dalage jira yoo jiraateetiin hin jedhu waan kana balleessite jedhaatii yuuna irratti barreessa. Isiin illee lakkaadha jaalattee miti kan akkatti ishii maraachi akkanatti dhaaba isii hanqisee teessuma isii hanqisee nyaataa dhugaatii isii dhuguu rakkoo birootti itti jira. Lakkaa isii digimti itti jira matati itti jira lakkaa. Akkasiin taatee isaanillee akkasi addaanin lixxee haalli xammalee adaa isii waanuma isaa akka isii yaadduun ni godhee jira. Waa'ima isaa qofa yaaddi asittillee hojittillee hojiinillee tasaakka ofii didee mana kaan seenti kaanii baati mana kaan seenti kaanii baati mana kaan seenti mana madaabii kaan qayyara wanni madaamotaanillee isii waliigaluu isii dhogge maali gubata isaati gatteetti waan isaa yaaddi distii biddarra keettuun gubdi kaawiyyaa tokko suuf kaatu dishdaashii araba gandaa gubdi wallahi dhuguma isin himaa jira bar qalbiin ishii guutuu waan keessaa fuudhamu maal jedhee amma isinitti akka haa himu bakka waan wayii keetti achi yoo fuute boolla wayii keessa waan ta'e wayii keette warqii sayyoo achi keessatti fuuteetiin hin jette boolli sun yookiin oyteen ati keessa dhoysite sun warqicha san achi dhoysite sun hiika qabdi hin qabdu hiikni ishiin qabdu tokko iyyuu hin jiru. Kanaafiyyuu ishiinillee akkas taate. Bakka oytee duwwaa cinqillaatii duwwaa buqqee duwwaa taate qalbii ishii keessaa fuudhe. Kana kan gochaa jiru jaalala miti. Sinii gala miti kana miti. Ingalte Itoophiyaa haga galteellee inuma dhibamti haakimii dhayti wanni ishii dhukkubu waa'ee haakimiitii miti kan ishii dhukkubu haakimii dhayti saantibii qabdu fixatteetiin hin jette guys networking kiyyaan rakkisaa qaxxee jedhee dhaabbata haakimii ni dhayti waan qabdu fixatte wanni ishee dhibeeru waa'ee haakimiitii miti macarrashaarra maal taate isinitti fakkaate akka isiniin jedheeyyuu lakkaa inni wanni ishee akkana ishii guddoo tana muluu silaa gajje zoorri jetteetiyyuu isa ilaalle mo'ettiin bareenni akkana michuun akkanaatuun matatii itti daggame akkana ishii godhaadhaa inni ziirii itti daggame taa'uu ishii hanqisee dhaabbachuu ishii hanqisee nyaachuu ishii hanqisee dhuguu ishii hanqisee isii jarjarse ishii daayise waan wayii waan daaqe tokko beektanii hin daayixee baqqaa eneenaa taadhaku hin daayixee. Isii daayisee akkana godhu adaa inni digimtii itti daggamee itti hidhee itti qaxaqqaxee bita garagaltu akka waa isaa yaadu mirga garagaltu akka waa isaa yaadu uf dura deemtu akka hin tasaakkaaniif uf duuba deebii malee kana ishii godhee inni adaa lakkaa itti qaxaqqaxee bira ta'a maaliin itti qaxaqqata ijoollee bishaan Yamanii qalmaasti an kana yoo jedhu nama hunda jechuu miti kana gaya qaban jira. Osoo toltee manuma keessanillee hin seensisinaa nama bishaan Yamanii qammasee dhufe. Wallaahi al'aazim nama bishaan Yamanii dhufe mana keessaniin seensisina. Nama bishaan Yamanii une manuma keessaniin seensisina rabbi sodaadha. Bakka luyti jaraallee digimti. Harki jaraallee digimti. Afaan jaraallee, ijji jaraallee, qaamni jaraa guutuun digimti ijoollee Yamanii. Waan himoochi. Ani beeku kana gaafa jedhu nama hunda miti. Nama hunda miti asii wanni isin naa ilaaluu qabdan shamarran illee dhiirrillee kama Yamanii keessa jiru ta'e ka alaamaa mataa isaatiif manaa bahe ka hojjechuun manaa bahe ka of jijjiiruuf manaa bahe ka beetasaba isaa jijjiiruuf manaa bahe baay'een isaanii jira ka kumaataman lakkaaya garuu wanbadeen baalageen tokko teettee luka isii taaxxaftee wal jala martee caatii gubbaddachaate homaa kana bichaa daggamtu heloo jettee kara guruuppii isiniin jedhee saniin seentee kara iimooti. Kara iimootiin seenteeti daar fallaagii jaarsa barbaaduu jaartii barbaaduu dhaabatee hafee muka ta'ee akkasii yoo ta'e jette qummee qarraawu osoo jettu wal janaajanti san booddee guyyaa tokko yoo qaayixeetiin hin jette isa malee namni hin jiru jettisiin taadala damoozii jaja'aatiin fuutee itti ergiti san booddee fotoo ishii qullaa ergiti raaquutii ishii baafattee ergiti ka itti jiru ka birooti ka itti jiru digimti ka itti jiru mataati. Kun isii maraachee isiin cinqillaati isiin beetasaba isii jibbisiisa. Obbolaa isii jibbisiisa. Fira isii jibbisiisa. Ka itti jiru matati waan taate baafattee raaquutii isii footoo ergiti. Sana booddee immoo footoo saniin sodaachisaa ji'a ji'aan
Sodaachisu iyyuu baatu iyyuu maaliif wanni si sakaleera waan ta'eef isa malee addunyaan kun isiif dukkana. Ijji ishii kun jaameera waan ta'eef iyyuu hin ergiti damoozii isaa ji'a ja'an caatattii isaa gubbaa taa'ee luka isaa taaxxafee damoozii argate inni ja'an jechuudha. Waan akkanaattu jira. Guys. Innaa amma maal jechuu barbaadeen jira gurbicha kana viidiyoo kana kan hojjechaa jiruuf iyyuu nama barsiisuu qofaaf miti. Ati haa dhageettuuf akka viidiyoo kiyya hordoftu si beeka jechuudha. Mucayyoon ati digimtii ati itti daggamte irraa kaka'e matatii ati itti hiite akka isiin bitaa mirga midhan akka fardi gaarii kallattii tokko malee ilaalu si malee waan biraa hin laalle goote hiree ishii qabdi. Tidaariin dhufa faga Itoophiyaa galtama waggaa tokko kun dhufa abbaan qabeenyaa dhufa hiyyeessi dhufa qal'aan dhufa diimaan dhufa furda namni gaariin zariin nama gaarii zariin silaa barbaadamtu hundi dhufti. Kana hunda hin barbaadu hin dhufa waggaa dhibballee yookiin dhufa isuman eega jette kan kana ishii taasisu digimtii ati itti daggamte itti hiite ishii maraachiteetiin hin jette. Kana waan ta'eef wallaahi lazim azaanni rabbii bayeetiin hin jedhe dhugaa haasayaara waan ta'eef jechuudha. Allahu akbar. Kana waan ta'eef iyyuu mucayyoon hin dhibamte. Amma immoo waa'ee kee osoo yaaddu osoo maraattuu maal jettu amma samoona kana makiinaan hin dhayeera. Kana yoo isinitti himu baay'een gadda. Wanticha isin beeku waan qabdaniif haasayaa ture malee gammachuun na dhagaamee miti. Dhugaa rabbii gaddan na dhagaamu. Kana jedhee ibsuu hin danda'u gadda na dhagaamu. Ewnatti mucattii baay'ee gaarii turte. Waan baay'ee wallaahi waan baay'ee nama baay'ee dansaa turte. Makiinaan hin dhayeeni makiinaan kan dhayeeru kaani rabbuma itti qaddaree inni kan biraa immoo yaaddoo isaa irraa kan ka'e waan achi keetti hin beektu kara deemtu hin beektu bakka dhaabattu hin beektu. Makiinaa tashaagaruu yookiin makiinaan dhaabachuudha yookiin arongaadeen ifuudha sana osoo eegin tashaagaruu deemti. Qaxxaamuruu deemti. Kuni ka godhee jiru isa. Nu amma namoonni tokko waanuma kana shakkanii akka rakkoon itti jiru shakkanii hamma miilli ishee dhaameetiin hin jedhe amma guyyaa dheengaddaa sheeka mana itti yaamanii itti qaraasisan. Maaluma onnummaan akkana godhu seexaanni wayiitu qinnaa jedhanii seexaana shakkan malee gocha harka namaa digimtii kana shakkine yoo qur'aana sheekii yaamanii itti qaraasisan akka ati itti daggamte keessaa iyye ammaallee keessaan baane natti fakkaata. Maaliif iyyuu hin iyyee himatuu malee keessaa baye natti hin fakkaatu akka jedhanitti jechuudha. Kanaaf waan itti hiiteetiin hin jette waan kana itti hidhe jedhi ol bayiitiin hin jedhi. Ani suuraan keenya bira jira. Tekstiin ati waa'ee ishii barreessaa jirte guutuun na bira jira. Ani kanuma laxxafee aalama addunyaan ummanni Itoophiyaa haa dhagahu. የኢትዮጵያ ህዝብ ይፍረድ በቃ ummanni Itoophiyaa haa faratu. Haa laalu bakka gudaati kee ummanni Oromoo haa argu ummanni Itoophiyaa guutuun haa argu jechuudha. Jarana maal yoo akkana waan hin taaniin bashitaa hin taaniin nama sakaaltanii nama hiitaniitiin hin jettan maaluma argattan mee rabbummaan maal isiniin jedha akki namaa qallaaliidha. Namni tokko qamadii facaasee xeefii haamatuun hin danda'amu. Xeefii facaasee garbuu haamuun ima hin danda'amne. Waan ofii keetii facaasteedha ka ati haamattu jechuudha. Gaafa ishee akkana gootu ati boru maal taata? Jiruu addunyaa kanarratti iyyuu salphinna. Nama afottuu hin xiqqaatta. Gaafa boru kana gaafa jedhu namni hundi keenya karaa sirrii irrarra jechuu osoo hin taane yoo xiqqaatee bakka bashitaa akkanaan dhaabbannu nuti. Bakka najjisa akkanaan dhaabbannu. Bakka wassaka akkanaa kana nuti hin dhaabbannu alhamdulillahi rabbil alamin. Kana waan ta'eef rabbuma keeti boru maal himattame? Mucattii tana miskiin haadha hin qabdu. Obbolaa hin qabdu akka ati beektu kanaati. Maal gootaa isii sakaaltee isii teessifta. Wanni isii sakaaltee isii teessiftuuf. Kanaan maal gootaa isii teessifta. Fuudhaaf hin barbaaddu. Idmeen na caalti jette. Beekumsa hin qabdu jette. Waa meeqa itti daraaddarteetiin hin jette. Ganzabaaf isii barbaadda. Ganzaba sanillee akkasirratti hin argine Itoophiyaa dalagata dadhabdee dhibamtee galte. Gaafa galtee jette hoo maaliif waan itti qaraqaddeetiin hin jette irraan furimmaaf irraan hiikini maaliif akkana siqaayii agarsiisa. Kaniitumaaf hin barbaadde. Kasitti guddatteetiin hin idmeen isii haadhatee sitti fakkaate. Ganzaba ishii ka barbaaddu yoo taate amma ganzaba dalagaan jirtu Itoophiyaa keessa teettee dhibamaa jirti. Maal goota akkana siqaa ishii agarsiista? Obboleettiin qabdu? Haadhan qabdu? Haadha dubartii irraan baane? Garaan meeqa qabda? Obbolaan keetuu kan beekuyyuu shamarran afuri. Kanaan alattillee qabaachuu dandeettan beeku shamarran kunniin biyya ormaa keessa jiran.
maaliif siqaaya akkanaa isii agarsiista nama na rabbii jedhiiti wallaahi ansin sattaru wanni ati nama sattartu nama yooki sattaruu dandeessa kuni wanni si sattara wayiitu hin jiru maaliif eebii hin jirre situ dalage eebii hin taane situ dalage mushkilaa guddaa situ dalage waan hin taaneen qoshaasha koototi yeroo akkana sanaxale kana keessatti yeroo akkanatti teknooloojiin babal'ate kana keessa koototi bara durii waan hin taane ummanni hin tamaarre baatee deemu qoshaashaa najis waan baktii tashakkamatti yoo deemtu sittin ulfaatu አይደብርክም አይሰለችክም እናት የለህም እህት የለህም أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله إنا لله وإنا إليه راجعون والله نما جارس ميجايس مجا دائما تكا وقاكو أسديتي راوني كناهين يجمع ربي اسن أملا غافة قداتا إمالا تقو idmeen isaa gaafa 30 gahe 40 gahe maal haa biyyatti guutuu yu sakaalee gatteessisa jechuudha mucaa waggaa 17 fi 18tti akkana godhee akka mucattiin tun hin tanqasaaqas akka isiin hin sochoon sakaallaa itti godhee lugaama isi godhee harkaaluu isii sakaaleetiin akkana teessisu gaafa guddaa ta'e umriin isaa 30 40 ta'e biyya guutuu sakaala jedhee yaadaa jiru harka isaatiin hojjechuun hin oolu jedhee amma kana awwaan nama hojjechiise natti hin fakkaatu ufuma isaati itti qaxaaqaxe jedha harka isaatiin dalage jedha kun barjee dalagu jechuudha gaayis hundumaaf iyyuu mucayyittiidha du'aayii godha miilli ishee baay'ee miidhameera sukkumtuulleen itti soqamee mana yaalaallee geeffamteerti xiqqoon waan an tasfaa godhu maal isin fakkaate lafeen namaatu hin deebiti yeroo tokko namicha tokko wallahi laazim qotileen guddaan saani guddaan jechuudha warii kiroo shamma makka ga'uun beektan namicha dulloomaa nama guddaa tokko miskiin irra garagalee in dhibamaa saanii kun sa'a kiroo shamma makka ga'uun beektanii irra garagalee bulleesse jismii isaa kana guutuu kishish godhe nama san ogeessa jabaatti soqanii sukkuumee lafee isaa kana tabututti tana walitti dachaasee gaha isin fayyee jaarsi guddaan sun jechuudha amma isin lafee ijoolleellee waan ta'eef fayyuullee dandeessi mana yaalaallee dhayixee indagana ammoo baay'ee miidhamteerti garuu mana yaalaallee dhayixee kara aadaatiin illee namallee itti yaamaniitiin jedhanii ima fayyiti kacabiinsa lafee uguruun dhaqu ima fayyan qaraa lafee yoo cabaniitiin jedhu wanni ijoon mootuyyuu waanuma kana akkamii akka gadhiisuun beekwaan qur'aana itti qaraasisaa jennee itti qaraasisuun oolu inshallah borullee itti yaamuu barbaadan natti fakkaate sheekii kana du'aayii godhaa fi kadhadhaa fi ati mootuyyuu sheekima biraa osoo hin gahin waan itti assarte waan itti hiiteetiin waan itti cuqqaalte waan itti qaraqqatte irraa osoo hiite gaarii ta'a. Homaa wanni nu sodaannu tokko hin jiru namni nu dha'u tokko hin jiru jechuudha akka feene ol baanii sooshaal miidiyaa haa galatoomu jechuudha teknooloojiin haa galatoomu footoon keenya bira jira harka lammaffaa deebi'ee hojjedhu footoo kee laxxafeeti kanan ittiin hojjedhu jechuudha. Homaa alhamdulillah rabbil alamin wallahi lazim teknooloojii makana iyyuu kan nu bal'ise rabbiin kun alhamdulillah rabbil alamin kana waan ta'e wanni ansi sodaadhu tokko hin jiru inni gubatta malee wanni ati na gootu tokko hin jiru jechuudha. Nuti seexaanatti hin amannu. Nu seexaanan gabbaru seexaanatti hin amannu. Kanaaf iyyuu qoshaashaa kee kototii kee akka barbaadde gochuu dandeessa. Suuraa kee laxxafee ammaa iyyuu viidiyoo koo nama meeqatu ilaala nama meeqatu sheer godha laalime nama meeqatu sheer godha nama meeqatu ilaala viidiyoo koo kana takkuma maqaan kee bade onnam maxxansamne footoon kee yoo ka jettu taate harka lammaffaa viidiyoo hojjedhu yoo irraa hiitte waan itti qaraqqaddeetiin hin jette irraa hiitte yookiin haala kamii waan kana akka goote akkami akkas akka gochuu dandeesse koottuutiin natti miitiin jedhi kara keessaati natti miitiin jedhi yoo footoon kiyya akka ol nan baane jette wallahi laziman footoo kee laxxafa wanneen sodaadhu tokko hin jiru dalagadhee bul harka qaba luka qaba alhamdulillah rabbil alamin wanni an nama kadhadhu hin jiru qoshaashaa akkanaa kanniin mootuyyuu wanni an daggafuuf hin jiru baalagee wanti wuliddii balleessu mee maasirraa barata xiqqaan sii gadii maasirraa barata yoo ati xinnaan kun idmee kana waggaa 17 18 kana waan akkana waan bada akkanaa kana dalay uffe ajaa akkanaa kana yoo dalay deetiin hin jedhu guddaa maal haa ta'u guddaan maal haa ta'u bartuun wanbadeen akkanaa qoshaashittiin akkanaatu
ufuma baate malee haadhatti illee baanii bar abbatti illee baanii bar obbolaan isaa namni arfan beeku kun nama akkamii nama gaarii shamarran ajaa'ibaatan ka imaanummaan jaraa maali ka ibaadaan jaraa maali ati qoshaashaan warra kun noolu isaa taaqxafee taa'ee wajjin marga dheedurraa baratee bar ummata yamanii ummata baalagee ummata qoshaashaa ummata najisa kanneen irraa baratee bar bakka ga'anii waan kana malee ummata hin dalay warra gammachuun namaa isaan hin gammachiif warra yoo ati jijjiiramteetiin hin jette naa'eetiin hin kefe yoo ati rakkatte mootu yoo gammadee harka akkasi cabaacabu akka seexaana ummata akkasiisan keessa jiraata. Abashaan keenya achi dhaqi galaafatan jara qixxaay bakkitti dhaqan jaruma dalaysiisan achi dhaqaniidha. Guys, Beirut Yamanii yaa rabbii kee cinqaa jaraarraa nu satta. Amma barana kunoo YouTube irra yoo argitani guruupii ta'anii mana ijaazaa tokko irra galan namitti takkitti dalaysiisan jedha waan akkana kana kunoo search gootanii ilaaluu dandeettan. Matatii Beirut yoo jettan amma kana ofiin ol baya. Maqaan itti bayee jechuudha. Adaa guruupii tokko ta'anii kana waan hin taane kana dalaysiisan namitti bira deemani. Gaafa kaanii wal lola. Gaafa wal lolaniitiin hin jedhan sooshaal miidiyaa irra ol ba'anii wal gazzaraazaranii anillee achi dhaqee jetti tuunillee achi dhaqee jetti. Isitu na fide jedhan. Kaantu na fide jedhan. Isii bira dhaqeennan intala sagaleen isii gornaannaa santu akka isi godhe naan jedhan. Jettee dhaqe jedhee bakki tana jisaa akkanaa kana ilmi namaa dhaqe jedhee sooshaal miidiyaa gubbaa bayee yuutuubii gubbaa taa'eetiin uma akkanaa bakkiituma najisa akkanaatu dhaqe jedhee yoo dubbatu saalfatu la hawla walaa quwwata illaa billah naman qaanessu gaa'is maal taatanii akkana tabalaashatan jiran ya jamaa minnoo la hawla walaa quwwata illaa billah aduutu keessaan as bayaa jira kanaafi waan akkanaa kana mee beetasab dhiisaa isin kadhanne isin wayne dhiisaame Rabbii keessan qabadhaame akiraan dingata dhufti mee wallahi billahi ijoollee meeqa argaartan ijoollee daa'ima waqqaati ijoollee waggaa 10 wayi ijoollee waggaa 20 wayi amma biyya arabaati mucaa dhiyeenya amrii ta'e jedhan kana Dubaayitti quba qabdan osoo tasakkana dingata duuti dhuftee hoo akkam godhan waan hin taane kana rakkufanii waan hin taane kana osoo dalagan osoo Rabbi ajala nama qaddaree hoo ol deebiin hin jirtu seenanii waa fuudhuun hin jirtu nagayatti maaf hin yaadanne kan guys waxxaatinnatiin nama maraachiti yoo maraachiteetiin hin jette najisa akkana kana nama hin dalaysiistu qoshaashaa akkana kana nama hin dalaysiistu balbalan taane maa dhaabatta balbala sharrii maal gootanii dhaabatta maal gootanii sharrii ufin bittan jaran goddanyaa akkanaatiin maal gootanii goddanyoota marga keessan dheedaa marga keessan isin hin dhooggineen waan hin taane obboleeyyan keessan irratti hin dalagina keessumaayyuu shamarran biyya arabaatti umriin jaraa dhume dadhabdeenee nataadhati bullooftee jettee irratti maaliif gocha akkanaa dalayta akkas taate footoo raaquutii qabdi footoo qullaa qabdi jennan gubbaa kana yaane lakkaa isii waan dhibe isii dhibeera ka dhamaasaniin isii dhamaasaniira ka isii jaamsaniin isii jaamsaniira ka isii duuchaniin isii duuchaniira kana rakkoon jiru malee ishiin jaalattee miti ka baafattee akka maraattuu footoo isii bakka argitetti raabsuuf deemtu kana ka isii cinqeetiin hin jedhe andanyaa duraan dursitanii andanya daraja guruupi voice kila bakka imootiin jedhu dubartoota hin seenina biyyee nyaadha biyyeen isin haa nyaattu hin seenina maal isinii godha tidaarii rabbiin irraa du'aayi godha sii dhufa ilmi kee irii qabu ilmi imaana qabu ilmi abbaan sirnyaan guddis ilmi haati sirnyaan guddis intalti haati kabajaan akkasi qabdee guddis ta'amala haadhaa dhaalti ilmi amala abbaa dhaali dhufuu danda'a ilmi kee irii bakka hin taane maal gootaa uf danqarta Koshan maal gootaaf danqarta bakka kantuu maal gootaa seen bakka seexaanaa maal gootaa seen maali wanni ati irraa fayyadam xiqimiin ati argattu maali ati da hin taalaa hin seenini guruupii kana dhis ufuma isaaniitti achirra yaa'anii waan haasa'an gizeeyyuu hin qabdu ati uffata namaa tokko isaa barsagalee sanbanteetiin yoo namni aadisi godhe deebisuuf maraattaabi harka tokkoon kaawiyyaa qabattee uffata ambaa tokko isaa bulaa guruupii san keessa seentee ka aadisi godhe bareeddu akkasi manxasarii yoo siin jedheetiin hin jedhe kana deebisuuf deemtaa bar maaliif hoolaa taatan jara kana yoo jedhu isin arrabaafni akka kabaja guddaa isiniif qaba shamarran biyya arabaa jechuudha garuu maaliif kabaja keessan ufirraa fuutanii maaliif wambadee jala deemtanii maaliif guruupiin taane seenta akkuma guruupiin didaar fallaagii jaarsa barbaadu jaartii barbaadu heeruma fuudha minaamin jedhu jiru guruupii warri aliifallee qaraateen jiraatin
urufa qur'aanaa jedhu jira isa seeni ka aliifan qara'in alhamdulillah rabbil alamin an bakka akkanaati an beetasaba kiyya galateeffadha abbaa koo haadha koo haa galatooman ya ummat daa'ima ta'eeti an qur'aana ka buuseetiin hin jedhe beetasabni keenya guutuun warra diiniiti jechuudha uffannaan koo akka barbaade ta'uu danda'a mormatti uffachuu danda'a uffachuu dhabuu danda'a iffataa fi diinii wanni waliin galchuu hin jiru yeroo tokko jechuudha dhiifama naa godhaacha yoo huruufa qaraana ijoolleen turrifadhaan hin danaggaxa beeytanii qur'aana reef qaraara yoo jedhan qur'aanni yeroo hundaa yoo qaraate ajrima argatta macheen jechuudha ajrima argatta wallahi billahi abbaa haati kiyya haa galatoomtaa ulfaattu bakkituma cinqaa kamillee jiraadhee mataa kiyya gubbaa qur'aanni hin dhabamu jechuudha qur'aanni mataa kiyya gubbaa dhabamee hin beeku yeroo tokkollee jechuudha isa sana haa galatooman idimee daa'imummaa keenyaatiin waan nu barsiisee maatiin keenya garuu warri carraa akkasii hin argatin warri yookiin haati keessa waa isinirraa taate abbaan keessa waa isinirraa ta'e rakkina biraatiif yookiin dhibamtanii maal taatanii barnootuma idilees ta'e barnoota diinii illee ta'e hin baratin ka haftan immoo guruuppima bakkiitumati daarii barbaaduuf seentan saniin jira guruuppiin barnoota guruuppiin ingiliffatti baratan jira guruuppiin huruufatti baratan jira guruuppiin qur'aanatti baratan jira guruuppiin harfima afaan oromootu itti baratan jira guruuppiin qubee afaan amaaraa itti baratan jira walumaa galatti guruuppii barnoota waan jedhu itti baratantu jira guruuppii san seeni of jijjiiri dhiqadhu mataa kee eegi mucaan intalaa jechuudha shaaworii kee gal rifeensa kee filadhu miiccadhu fuula kee eeggadhu osoo durriyyee wajjin yaaddoftu osoo durriyyee yaaddeetiin hin yaadde isaatiin gubattu maaliif fuula keetiin maadaatiif goota maaliif jismii kee amma fakkeenyaaf namoonni qaqallaan kan akkaanaa jiraachuu dandeessa yaadni sun yoo isinirra dabalame mootiyyuu maal taatan hammana deebitan jechuudha kiiloo 20 deebitan kiiloo 25 deebitan maaf kana taata bakki taraahaa sii kennu bakki barnoota sii kennu achi dhaqeetii achi boqadhuutiin haga dandeetteetiin jette sarara tokko qaraatii lama qaraatii qubee tokko guyyaa yoo qubee takka qabatteetiin hin jette qubee amaariffaa bulii 34 keessa 34 fixuu dandeessa jechuudha hanga vaatti fixuu dandeessa jechuudha kana waan ta'eef bakka timirtaawii qabu bakka akkasii dhaqi malee bakka godoloo akkanaa kana obboleettiiti rabbii jedhi rabbiin si qabee hin dhaqin bakki tana jisaa akkanaa kan haadha tiyya si kadhadhe obboleettiiti obboleettii akira rabbii jedhii bakka qoshaashaa akkanaa kana hin dhaabatin womaa si hin dhaabatin ansitti iyyee wanni ansirraa argadhu hin jiru jechuuf hin jira wanni ansirraa fayyada yoo namnummaan tokko lama viidiyoo kiyya kana dhageeffate waa irraa ka fayyadamu taate an akka fayyadamettiin ilaala jechuudha akka fayyadamettiin ilaala maaloo sin fayyadu wanni dullaan dhufu gizee kee sirraa fixu ganzaba kee qisaasessu kanaan ala wanni si fayyadu tokko hin jiru kana biraan mootiyyuu kana dura isinitti meetiin hin ture viidiyoo isinii hojjadhe mucayyittiin birrii 500 itti fixxee namicha Dubaayin akka geessite isinitti meetiin hin tureera ka Dubaayin geessiteetiin hin jette Itoophiyaa akkami akka inni dhufe osoo meedikaala hin galin dhufee baate hin beeku ganzaba keessan ka isin irra faacaftanii jettan tokko hamilee keessan isin cabsa tokko coggaarraa isin godha tokko cinqillaatii keessan isin maraacha tokko akka isin hin jedhe kanayyuu kun waan hin taaneen matatiin taaneen isin sakaaleetiin miila keessan gadi isin teessisa tokko mootiyyuu ganzaba kee cafaacafee ummanni Itoophiyaa bashitaa qaba wallahi alazim paarsantii 190 bashita ummanni Itoophiyaa bakka kana gaafa jedhu Itoophiyaa arrabsuu barbaadeen dhukkuba HIV AIDS bichaa qaba ummanni Itoophiyaa kana waan ta'eef mucicha amma achi fiddee 500 birrii Itoophiyaa itti fixxee fiddee yoo amma mirmara meedikaala galchan HIV keessa argame haga dhiyoo kuno takki akka isiniin jedhe kanatti idmee keessan gizee keessan humna keessan fayyummaa keessan isin saaxila takki mootiyyuu ati dalaydee irra ergitee mana ijaarsiftee lafa bittee nama dhiirsa qabu akkas ta'a shamaagillee warra keessanii erge jaarsa erguu malee inni waa birrii ergaareema si'ita birrii ergitu isaan hiree ka jaarsa erge akka aadaa Oromootitti akka aadaa Itoophiyaatitti nikaaya siif hin godhan nikaa godhaniif nama dhiirsa qabu atillee airporti buute ababaa qabatee si dhufe qaxxiyyattee dhayxa manni maqaa isaatiin kabitame lafti maqaa isaatiin kabitame inni kabitee si eegaaru lafaaf mana qofa osoo hin taane dhukkuba echi baatee si eegaaru maal gootamee kan maraan marsiistee laaltu kaati jirtu biyya biroo ka inni jiru baargamas kaati jirtu baargaman yaa Allah ya jamaa maaliif waan akkana kanarraa ufine haga yoom isinitti mina rabbuma isin uume laalaati please waan akkana kanarraa ufeega inaasa ini yu bakka inaasa ini yu du'aa
godhi ka haqaa dhaqeetiin abbaa haadha keessa haa gaafatu yoo abbaa haadha hin qabne obboleessa kee dhaqeessa haa gaafatu yoo ati obboleessa hin qabne abbeeraa kee dhaqeessa haa kadhatu eessuma kee dhaqeessa haa kadhatu osoo saantibiin kee dolcheen itti hin bahin immoo iyyuu meedikaala si haa galchani meedikaala galchii maraan marsiisi osoo caafii isaan gahin maaliif dhibamtaati maaf bashitanyaa taata gaayis kana fakkaata wallahi waan baay'ee namatti ulfaatu sammuu koo na dhukku mataa koo na dhukku bee goddanyaati yaammooti rabbi akka fayyaa isii kennu miilli siillee akka fayyu miila qofaa miti bashitaan itti hidhame kun akka irraa hiikkateetiin hin jedhu inshaallah yoo rabbi laafiseetiin hin jedhe sheeka itti yaamanii qur'aana itti qara'amee akka wanni hin taane kun keessaa akka bayu du'aayii godhaa fi koomentii keessan irratti immoo ani kabadii qabu kan yoo badii qabdallee naan jettan ani koomentii keessan nan taqabbala rakkoo iyyuu hin qabu sirrii dalaydee gidduu isaan lamaaniitiyyuu ganzamni fi akka hin banne sanillee gochuu keetiyyuu sirrii dalaydee yoo ka jettanillee taate alhamdulillah rabbil alamin anumaayyuu waan hin taane nan yaaduu danda'a inni an ganzaba san ka dhooggeetiin hin jedhe anumaayyuu akkasiisan inni addaggamuuf yaaduu danda'a garuu an seexaana waan hin amanneef rabbiin kiyya na sattareetiin hin jedhe sattaar na sattare har'allee na sattara borullee na sattara kakaaniiti du'aayii abbaa kiyyaa qaba wallaahi laziim abbaan kiyya nama du'aayiin isaa haanii awwaatamtu ganamaa galgala du'aayii naaf godhan zuleekaatii namni si laalee nama gaara laalee haa ta'u naan jedhan abbaan kiyya jechuudha. Kanaafiyyuu anumatti ittanti malee gaara tokko laalteetiin hin jette achiin sochooftu ganamallee laalta galgalallee laalta achiin sochooftu kanaafiyyuu namni na ittanee jedhe marzii bashitaa adda addaatiin na jala deemee dikimtii na jala deemee maal na jala deem wanni na godhan hin jiru hin tasaakka'uuf maaliif du'aayii qabaan wallaahi du'aayii qaba kana waan ta'eef du'aayii kadhadha ibaadaa keessan dalagadha amantima keessan muslim kiristaanoo osoo hin jenne salootii keessan godhaati kadhadha seexaanatti hin amanina fayyaa ta'a nagaan oola baay'ee isin jaalladha hordoftoota koo nageenyi keessan isiniif haa baay'ee